kan jedhu isin biraan gayuu deemna. Akkuma seensa irratti dubbanne caffee Oromiyaa keessatti wanni har'a tahee diraamaan kunni barreeffamni yookaan ammoo iskiriptiin isaatii fi taphattoonni isaallee diraamaa kanaan dura warri bara dhaadhii UO Ihaadigii taphatu irra wanni adda godhu hin jiru. Maqaan tokko jijjiiramee mootummaa Oromootti aangoo irra jira. Ilmaan abbaa gadaa wayaa aadaa Oromoo uffatanii argamanii Shimallis Abdiisatu biyya bulchaa Oromiyaan gara demokraasiitti ceete ofiin of bulchiti haasawaa jedhu kijiba waan dabarte diraamaan kun jalqaba irraa kaastanii yoo haga dhumatti hordoftanii Opidiyoon durillee Opidiyoo harrallee Opidiyoo maqaatu biltsiginnaa tujijjiirame malee kaleellee ijoollee ergaa orma turte harrallee ijoollee ergaa ka orma bira taatee jirti. Opidiyoon waa takkallee hin jijjiiramne saneeni sanuma. Oromoon Opidiyoo kana nama seete 4 kiilootti sittu aane jedhanii galchanii irra waeegaa turanii Opidiyoo irra waeeguun akka nama dhalagaangee eegee tokko yookaan ammoo nama akka tiisisaa tiite irra damma eegee tokko Oromoo godhee jira. Opidiyoo irra waeeguun akka hin taane walgahiin har'aa kun agarsiisa. Aadaa dimokiraasii taatu, aadaa wal mari'achuu taatu, aadaa hoggansi warraa keessatti wal dhageettiin waa hojjechuu taatu, aadaa loogii fi daba malee hojjechuun aadaa iftoominaatii fi wantoota dimokiraasii fi bulchiinsa gaarii fi barbaachisaa jedhame. Wanni kunni DNA yookaan ammoo yayyaba Opidiyoo keessatti uumamee hin beekullee waan eegartahullee hin fakkaatu. Opidiyoon uumama isiitiin irra kaastee dhamii isii hundeen ishii yayyabni ishii yookaan ammoo DNA'n isii ergamuu siyaasa ergamuu keessatti siyaasa walhatu, siyaasa walsaamuu, siyaasa shiraa, siyaasa dabaa ilmaan kaaba kakalee ishii bixxilee hojjechiisee itti gargaaramaa turee fi har'a ammoo fedhii ishiitiin jalattu isiin gabroomtee jala deemtu sani guutuma guututti oolmayni caffee har'a tana garsiise. Opidiyoon wanni nu agarre kalee dirqamtellee taatu. Gabratanii ergamne juntaan nutti taphatee nu kanayyuu waan fedhe nu godhe ummata nu bulchinu miti nu maani jechuun bulchaa ofiin jechaa turre meeshaa taanee turre jechuudhani namni akka Abiy Ahmed faati waggaa 27 Itoophiyaa keessatti badii dhaqqabee fi itti gaafatamu miti anuu badii guddaattu narrattuu dhaqqabe maatii kiyyaa sodaadhee biyya baqachiisee waan godhu cufaayyuu funyaan na uranii itti nagiddeessanii dirqisiisanii itti nadhaananii godhaa ture badii yoo dhaqqabsee miidhaa yoo dhaqqabsee darara yoo dhaqqabsee ajjeecha fi maali hunda fedhii kennan hin goone gubbaa irra ajajamneeti. Nama akkana kan irraa itti gaafatamummaa maalii eegdanii nuuyyuu garbicha turre jechuudhani waggoota 27 jiran keessatti Opidiyoon mataa ufiiti warra waa hojjechuu hin dandeenye agency mataa ufii warra jechuun fedhii ufiiti waa godhuu hin dandeenye warra gubbaa irraa ajajii dhufu bakkaan baasu harree dhaanii fe'amuu wabaadhachuu malee wagodhuu hin dandeenye gootanii Abiy Ahmed faati uf dhiyeessanii warri kunini wanta keessa nu qulqullu jechuu fi waan kana uumani warri garii haa jedhuuti malee dubbiin tun haga ta'etti dhugaa of keessaa qabdi. Abiy Ahmed qofa miti hundeessitoota Opidiyoo keessa tokko katahe Bajigaan maqaan dhaloota kiyya Bajigaa jedhe yookaan ammoo Minaasee Walde Gorgis Abbaduulaa Gammada maqaan isaa ka waraanaa katahe Abbaduulaa Gammada yookaan Minaaseen yookaan Bajigaan gadi bahee waggoota 27 juntaani Hewwahaati wayyaanee badii inni Oromiyaa keessatti dhaqqabse darara Oromiyaa keessatti dhaqqabse jedhe miidhaa irratti dhaqqabse dhiyoo kan haasaye
Inumayyuu Opiidiyoon si galabbat Ooneg yoonaal. Opiidiyoon yoo garagalee Oonegii taya. Opiidiyoo fi Oonegiin abaawoon waan tokko jedhee juntaan nu miidhaa ture, badii nurrattuu dhaqqabsaa ture. Nu waa takkallee fedhii qabaannee waan hojjannu fedhii qabaannee diduu hin dandeenyu waan godhanuu hin jedhani qofa godhaa turre meeshaa juntaa turre jedhee abbaan Duulaa Gammadaa kaakalee abaawoo caalaa Hewwahaatittu nuttu dhiyaataa OLF caal warra Tigraayittu nutti dhiyaata jedhee kakachaa ture. Akkanattu ani beektaa meeshaa ture, anini fedhiidhanii hojjechaa hin turre, dirqiinii hojjechaa ture jedhee akkasitti dubbata. Walumaa galatti Opiidiyoo warri jedhaman cufti waggoota 27 fi ijoollee ergaa meeshaa akka turanii dubbatan. Warrummaan kun itti deemna. Kaakalee juntaa qaamii warri ittiin jedhu warri Tigraay uume hardha warra sanittu isin uume jedhe nama arrabse. Garuu wanni nama ajaa'ibu tokkin gaafa durii san waggoota 27 darban sun fedhii malee fe'amne, fedhii malee ijoollee ergaa taane, fedhii malee cancanii gabrummaa nurrattu tuulamee nulleen cancan sin ufii keenya dararamne ummata keenyallee dararaa miidhaa baane jaalannee miti ka cancali nutti fame dirqin nutti fame ulfinni cancala suni bayaan sun ummata Oromollee dhaqqabee jedhanii akkas dubbachaa jiran. Garuu hardhaa ilmaan abbaa gadaa jennee angoomsuu fi humnoomsuu fi carraaqnee angootuu finnee ammallee taananii cancana duddirra buufachuu hin barbaanne kalee cancana warra juntaatu irratti hidhame ture. Hardhammoo cancalaa sirna nafxanyaatu irrattu caacahee cancalii kunni warra xaxee jala socho'uu dadhabe. Wanni tokkini kalee dirqiidhaan fedhii malee godhamne jedhanii dubbachaa turani. Hardhammoo isaantu maqaa tokko biyya bulchaa, isaantu jechuun marii biyya harka qabatee konkolaataa yookaan ammoo doonii biyya oofaa jira. Kanaafuu garbummaa fe'aa cancana ba'aa waanjoo yookaan ammoo qambara gabrummaa ufii isaaniitii filatanii baachaa jiranii, ufii isaaniitii filatanii duddatti baadhachuuf, mataatti baadhachuuf, gurmuuttu ceekutti gateettitti baadhatanii ittiin deemuu fi filatan jechuu dandeenya. Qambarii hardha Opiidiyoon baadhate kun waanjoon kun cancanii gabrummaa itti fe'ame kun Abiy Ahmed faati, Shimallis Abdiisaa faati, Awwaluu Abdii faati, Abbaa Duulaa Gammadaa faati DNA isaanii hundeeffama isaanii irraa garbummaa waan uuman waan ta'aniif ummati Oromoo bilisoomsallee jennaan akka garbetti majii dhossanii sun yoo garboome malee naa hin ta'u jedhanii warri kun akkasittu gabroomuu fi filate. Warri kun akkasittu gadaanoo ta'anii qarqabamanii cancana gabrummaa san baatanii bayaa isaanii san ammoo ummata Oromoollettuu fayanii jireenyaa fi jiruu Oromoo jiruu dararaa jiruu gaddaatii fi gadadoo godhuu fi waan murteeffatan fakkaate. Caffee hardhaa keessatti wanni nu garree waanuma kana. Caffeen hardhaa diraamaa hedduu uf keessaa qaba. Warri angootu bahee sila Oromoo bulchaa jenne yaannu ka cancana gabrummaa cancana nafxanyaa fedhii isaaniitiin baatan kunni warri kunu wal dhageettii akka hin qabne warri kana jidduutti aadan wal mari'achuu warri kana jidduutti aadan iftoomina warri kana jidduutti aadan angoo qoodachuutii fi aadan sirna gadaatii fi aadan Oromummaa wanni jedhamu hin jiru. Miccitiin mootummaa muudamni mootummaa cuftunu icciti gosa sirna durii ka warri nafxanyaa isaan akkeessanii kanaan dhoksaadhaan tahe kanamaa hin galle Misxire Sillaasee fakkaata ka jedhamu akkasittu iccitiin mootummaa bifa namni beekuu hin dandeenye icciti tahee dubbiin muudamaa kunni taayyee mataa isaayyuu raasaa taayyee mataa isaayyuu dhukkubsaa ture. Xuuxii fi mootummaa garaa fi ija isaa hin beekan jedhan. Mixii fi mootummaa garaa fi ija isaa hin arganii jedha Oromoo yoo dubbatu. Taayyee danda'a hardhu wanni inni hubanne tokkini
Shimallis Abdiisaa wajjin hojjetu, Addisuu Araggaa wajjin hojjetu, Fiqaaduu Tasammaa wajjin eegee hojjetu, Sa'aadaa Abdurrahman wajjin hojjetu, Haayiluu Addunyaati fi warra wajjin hojjetu tokkollee Taayyee Danda'aa garaa isaaniitiif ija warra arguu hin dandeenye wanni isa duuba warri godhan cuftunuu iccitiin tahee Taayyeen hogganaani baltseeginaa Oromiyaa dubbii himaan dhaabaa quba akka hin qabne as keessattuu agarree as keessattuu hubanne. Taayyeen gaafii adeemsa qabaa jechuudhanii seera keessatti waan baratee adeemsi caffee Oromiyaa akkam tahuu qaba waan jedhu gaafii kaasee ture. Muudamni har'a kenname kunin adeemsa gaafii adeemsa qaba. Taayyee gaafii adeemsa qaba. Muudamni har'a kenname kunin pirezidaantiin akkam beekutti caffee Oromiyaatti filataa malee paartiin filee akkasin godhu adeemsa gaafii adeemsa afaanittu qaban. Taayyeen paartii mitii ka Oromiyaa bulchuu qabu. Caffee Oromiyaa ka uummatii filatettu iyyuu filannoo cimaa jabaa keessa goonee ka dhufne kanattu filachuu qaba. Sagalee uummata kabajuu qabna. Caffee Oromiyaattu paartii caffee warra hogganu kaabinee mootummaatiif warra mana murtiillee filaa malee paartiin badhaadhina hin filu jedhe gaafii adeemsa gaafate. Gaafiin kun jechuun Taayyeettuu gaafatee bushoofte malee haqa dhuga sila garuu ammoo wanni Taayyeen tuqe waan sareen tuqxe wanni sareen tuqxe ammoo baktiidha ni battaawa. Taayyeen akkasiin dubbiin inni tuqe hammat malee Taayyeen garuu gaafii ciccimoo gaafatee jira. Gaafii adeemsa qaba. Eenyuttuu pirezidaantii filata uummata Oromootu filata uummati Oromoo karaa bakka bu'oota isaa akka sila sagaleetiin filatettu filata. Adeemsi seera akkas ta'u qaba. Taayyeen ammoo gaafii biraa qaba. Odoo sila paartiin ka filate taate an hangaawa bulchaa paartii kana keessa nam tokko na duubattu gootan hin dhageenye. Taayyeen shira siyaasaa ilmaan warra sirna duri dullacha Atsee akkeessa. Siyaasa jechuun Misxira Sillaasee siyaasa dhoksaa, siyaasa shiraa, siyaasa dabaa, siyaasa garee gamtaa wal mari'atan kan hin beeku. Taayyeen waan akkasii irraani akka malee qaroo akka malee nama jechuun beekaa baalii ufsiyaa ture malee warri isa caalaa sirna nafxanyaatiin dhangaanii guddisanii kan nafxanyaa akkeessuu barbaadanii kan shira adda geggeessuttuu achi keessa jira. Taayyeen har'a akkanattuu nyaatame. Taayyeen achi bira darbee gaafii qaba. Gaafii sangoonni gaafatu. Ka caffee sunin hogganaa turte caffeen shanaffaan angoo dabarse caffeen jahaffaan haarawni ammaan tana muudame angoo fudhatee jira. Namni Taayyeen balaaleffate namni Taayyeen muudama ishee dura dhaabbate Sa'aadaa Abdurrahman namni jedhamtu dubbii himtu hoggantuun Biltsiginnaa Harargee baha. Ka Taayyeen kalee mataa irratti ta'ee waan fedhe godhaa ture. Ka gubbaa irraa itti gad waan fedhe ajajaa ture. Biltsiginnaa Harargee bayaa Sa'aadaa Abdurrahmanii achumattuu afyaa'ii caffee Oromiyaa taate. Gaafii qaba. Afaan yaa'ii paarlaamaa. Taayyeen afaan yaa'ii paarlaamaa. No gaafiin adeemsi qaba. Adeemsi darbee jira. Maal jennaani sagalee lakkaa'uu jalqabne jirra. Sagalee kennuu jalqabne jirra. Taayyee hin taatu. Taayyee hin ta'u. Taayyee mataa keessa dhawaani. Didamee jira. Addisuu Fiqaaduu Tasammaa fuudhee sagalee lakkaa'amuu waan jalqabee fi sagalee kennuu waan jalqabee fi gaafiin adeemsa jedhamu Taayyee wanni akkasii hin jiru. Gaafittu adeemsa gaafii irra dabarree jirra. Taayyee har'a akkasitti ukkaamsan. Akka warri nama ukkaamsaa bayan Taayyee akkasitti ukkaamsanii Taayyee akkasitti afaan keessa qaban. Taayyee gaafii qaba. Adeemsa adoonni jedhu adeemsa san dubbatanii hayyee na ukkaamsitanillee diddanii mani didullee anin dubbadda. Adeemsi kunini warri filame jettanii nama gosatti walitti dhufee akkaataa hojii warra amalii warraatii fi ramadii warra waliin gitu yeroo nam hundaafuu yeroo tokkottus sagaleen hin kennamu mataan hagoonu Taayyeen dubbatee jira. Rikoordi fi naa qabadha naa dhagaya naa beeka jedhe Taayyee danda'a kana ukkaamsisaa bahee ukkaamamee jira. Diraama fillee taatu fakkeessa fillee taatu dhugaallee taatu Taayyee danda'a ukkaamamuu maal akka taate arga jira. Amma televezyiinii OBN fi maalillee paarlaamaa keessa caffee keessatti ukkaamamee jira. Karaa feesbuukiitiin ni gabbahii bokkisii jedhamee ture warri feesbuukiitti qoosaa ture. Taayyee danda'a karaa feesbuukii kanaan gabbahee bokkisuu hin dandeenye. Karaa feesbuukii kanaan Taayyeen gabbahee wadubbachuu hin dandeenye. Ammaan tana mata duree qoosattu jira.
waaqa taayye ukkaamsee agarsiise galanni kan kee hin badine jechuudhaan namni taayye ukkaamamuu kana waan itti gammade fakkaata. Gariin ammoo taayye fi gaddaa jiranii taayyeen ukkaamamee jira taayyeen nageenyi isaa na yaaddessaa jedhee namni garii taayyettu akkasii qoosaa godhaa jira. Taayyeen akka hundaafiyyuu har'a ukkaamamee jira. Taayyee qofa miti ka ukkaamame taayyee warriin wajjin warri jiranii warri dayaaspooraa inni galchee cuftinuyyuu ka taayyeen ergatu taayyeen ukkaamamee jira. Ammaan tana maal tahuu deemtanii jedhee namni qoosaa ittiin godhaa jira. Warri akka Saaliyaa Saamii, warri akka Hangaasaa Ibraahimii, warri akka Jaafar Alii faatii cuftuu isaanii har'a sagalee warra dhabamtee jirti. Taayyee abdatanii taayyetti wanuu godhaa jiranii warri dayaaspooraa ka taayyeen olii gadi oofu. Taayyeen mootiin warra abbaan arrabsoo ka ilmaan arrabsoo walittu qabe. Taayyeen arraba isaa uummata Oromoo Wallaggaa arrabsuuni, Protestaantii obboleeyyan kenna arrabsuuni, Oromoo gar hundaayyuu waan fedhetti ni jedhuudhaan tokkummaa Oromoo namni gaafii keessa galchee kan bira qalloo si bira firdo afaan keenya waladda teessoon teenya waladda maalin teenya waladda akkasii waladda akkitti mammain waladda loqodii keenya waladda akkitti boonyi waladda wanti keenya martuu waladda maali wanni walii ka qabnu jedhe tokkummaa Oromoo namni gaafii keessa warri galchee warra gos kanaa humneessaa ture warri gos kanaa jajjabeessaa ture. Taayyeen har'a ukkaamamee jira. Taayyee waliin Hangaasalleen ukkaamamee jira. Taayyee waliin Saaliyaa Saamii faatii ukkaamamtee jirti. Taayyee waliin Jaafar Alii faatii ukkaamamee jira. Taayyee waliin artist Muhammad Sheekaa faatii ukkaamamanii jira. Taayyee waliin Adam Haruun faatii ukkaamanii jiran. Taayyee wajjin kanama arrabsu, taayyee wajjin kanama tuffatu, taayyee wajjin dhakaa bilcheeginnaa ta'e kanamatti darbame nama buruksaa, nama madeessaa, nama dhiigsaa bahee Haayiluu Addunyaa hoggana communicationii godhanii kun taayyee arraba guddaadha. Taayyee jalattu gurbaan kunini guddate amma taayyee caalsanii bakka taayyee fudhatee jira. Communicationii hogganaan gurba kan ta'e jira. Taayyeen muudama wamaatu hin arganne. Ka kitaaba taayyee gaafa eebbisanii dhufee boo'aa ture Abbaduulaa Gammadaa. Taayyeen kitaaba kana gaafa email na ergee kunini kitaabi humna kiyyaa ooli jedhe deebise. Kitaaba taayyeen barreesse taayyeen malinaa keessa kitaaba kan barreessu waan ajaa'ibaati. Abbaduulaa Gammadaa faatii har'a sagalee warra ukkaamamee jira. Taayyee duuba garee Abbaduulaa Gammadaa faattu jira. Opiidiyoon taanan Oromoo bulchuu fi Oromoo sirnaan geggeessuu fi Oromoo kaayoo isii karaa qabsiiftee akka sirna gadaatti wal dhageettiin konsensasiidhaan yookaan ammoo harka wayyabaatiin sagalee guddaan majooritiidhaan Oromoo bulchuu fi warra fedhii qabu miti. Gareen wal qoqooddee wal sasaamtee gamtaan tuutaan walirratti ijaarama walirratti duulaa wal diqqeessa lafa saamuu nama saamuu horii saamuu wal saamsisuu diina jala fiiguu waan akkasii malee takka gaafiin Oromoo gaafii kaayoo wagodhattee hin beektu. Kanaaf opiiduma keessattuyyuu asiin duba asiin eegama tokkoon ijoollee shawaa kaabaa ilmaan salaalee jedhan Abbaduulaa Gammadaa fa'a Alamuu Simee fa'a Taayyee fa'a achirraa gareen bira immoo Amboo Olonkomii Gincii garee Shimallis Abdiisaa fa'a Abaluu Jinnii fa'a achi qophaa'anii ilmaan abaluu ilmaan akkasii gandaan wal qoodde saamichaaf hattu warri kun beeka hattu hannaa fi wal qoodanii wal ijaaranii walirrattu ijaaramanii wal dadhabsu miil wal jala guuru. Miila wal jala guuru wal kuffisu lafaa wal dhahu wal xiqqeessu wal qancarsu wal qoccolu malee warra waliin teennee haasofnee waliin hojjanna kufaatii fi dhaabbin teenne wanti hundi walirratti irraa tokko kufeennaan kabiraa hin kufa tokko milkaa'ee jennaan kabiraa hin milkaawa tokko salphate jennaan kabiraa ni salphata wanni kennu walitti irraa wanni kennu walitti jirti hegereen teennini ummata Oromoo kanatti walitti nu qaba kaayotti walitti nu fida jedhee warra akkasitti yaadumeti warra wal kuffise walirra tarkaanfatu warra wal galaafate diinatu dabarse wal gurguratu warra garaafi jecha rumichi garaacha waraabessa jechuun kuno marara guddina sareen yoo gurrisi irra murtee dura buustu sareen gurrisii san hin beektu nyaatti sanirratti wal nyaatti gurrisii murtee dura buustee jennaani
gurra kiyyattu murame jettee balfite hin lagattu gurra sani nyaachuu irratti wal nyaachu OPDO jechuun aangootti dhuftee ummata Oromoo gaafii isa deebiste sila tokkummaan harka wal qabatanii malka waliin ceene Oromoo malka ceesifna osoo hin taane saree gurra irraa muranii gurri isirratti wal nyaattu suni har'a gachuun paarlaamaa keessatti wanni garree wanni Taayyee faatii agarree wanni Shimallis Abdiisaa faatii agarree wanni Fiqaaduu Tasammaa faatii Taayyee wajjin odoo hojjetanii agarru san fakkaata jechuun gareen Abbaa Duulaa faatii qopheessanii gareen maqaa Salaalee maqaadhaanii uummata guddaa maqaa malleessan malee Salaalee bakka hin bu'anii hattuun Salaalee keessa ijaaramne jettee taranyoonni achi keessa dhufuu barbaadan hin taaneef jechuudha. Maal jennaan taranyoota hattoota bakka biraadhaa dhufettuu jira warri sunin. OPDO'n beeku dhugumaanu taranyaallee warri wanni gadi jedhan taranya akka Oromootti garuu akka hattuu tokkottidha. Tigreen saamte nulleen hin saamna. Amaarii saame nulleen hin saamna. Garuu uummata hin saaman, gosaa hin saaman, biyya ufiitti hin saaman, warra ufiitti hin saaman, garaa ufiitti saaman, diinaa wajjin saamanii saamsisan namuufi. Warra gos kanaati. Kanaaf wanni warra Taayyee birattu agarre wanni warra Biltsiginnaa kana waan gos kana fakkaata. Taayyee kana jechuun namni akka malee ittiin qoose keessa tokkoni Dooktarii Nuuraddiin Lukkeeti. Dooktarii Nuuraddiin Lukkee afaan Taayyee akka malee beeka akka Taayyeettu barreesse. Kora jalqaba walama Taayyeettu jedha Nuuraddiin yoo barreessu. Caffeen jahaffaanii har'a taa'e taa'uun isaa dansaadha. Aangoottu hiramaa oole. Qaamni hiruu ammaaf ifaa miti. Dubbiin faallaa ta'e. Harki shanee fi juntaa keessa hin dhabamu kan irratti shakkiin hin jiru harki jaraa hagas dheerachuu waan nama ajaa'ibuu miti. Saayikooloojii Taayyeeti waan addunyaa gubbaattu faallaa isaa dhaabbate dogongora ta'e juntaa fi shaneettu keessa jira. Gurbaan kun mataa isaa akka malee wanni jedhe kana duruu dubbanne ta'ullee kana shumata qooda fi uummanni eegu shumati dhabuun isaa badhaadhinni daandii idamuu irra maquu isaatii fi ragaa guddaadha. Tun yaaddoo teenya hunda kana jijjiiruu fi qabsoo feesisa dhugaa fi ulfii turee mul'ata. Akka ajaa'ibaatiin Taayyeen waan jechuu danda'u fakkeesse. Taayyeen waan jechuu danda'u Taayyeen Oromiyaalleen wanni hundinuu qabsoon tanuma anguma isa kana. Nama arrabsi maal jedhi aangoo sii kennina jirra waan feete godhiidhanii Abiy Ahmed isa humneesse ijoollee arrabsoo ijoollee aadaa safuu cabsituu xiqqaa guddaa abbaa gadaa arrabsituu abbaa amantii arrabsituu hayyuu arrabsituu beekaa arrabsituu maanguddoo hawwan siiqee arrabsituu ormaa fi firallee hundayyuu saree haadirra gadhiisan san Taayyeen nama gosa suni ture. Taayyeen nama gos kana tahuu agarree har'a Taayyeen sunini afaan qabamee jira. Taayyeen sun dubbachuu hin dandeenye. Taayyeen sunini ukkaamamee jira. Wanni paarlaamaa har'aa caffee har'aa irraa hubannu maali? Tokkoffaa caffee kan keessa iftoomina wanni jedhamu transparency hin jiru. Caffee kana keessattuu marii wanni jedhamu hin jiru. Caffee kana keessattuu wanni adeemsa seeraa jedhamu. Adeemsi seeraa due process of law procedure wanni jennuuni caffee kan keessa hin jiru. Caffee kan keessa muudama kennameen muuxannoo wanni jedhamu hin jiru. Warri garii ka hoggana hawaasummaatii fi hoggana maali jedhee muudamee hoggansa san irratti muuxannoon isaan qaban maal akka itaatiin been afyaayii paarlaamaa jedhamtee Biltsiginnaa godina irraa fidamtee ka wanni godhamte muuxannoon isii maal akka itaatiin beekamu warri muudame jedhame hedduun isaanii bekka sun bulchuu fi muuxannoo dandeettii ogummaa gahumsa qabani jettee yoo uf gaafatte wanni sun shakkii hedduu kaaste muudamni kun garee wal ijaaree wal dhagayuu wal jala deemuttu aangoon kenname bakka bu'ummaan naannoo yoo ati ilaalte Booranii achi keessa Booranii nama hin qabu. Warri Karrayyuun nama hin qabdu. Garriin nama hin qabdu. Gabartii nama hin qabdu. Walloon Oromoon Kamiseen nama hin qabdu. Gujiinuu jechuun nama tokko milishaa waan jedhan malee namni hin jiru. Bakka bu'ummaa wanni jedhamu. Bakka bu'ummaa saalaa bakka bu'ummaa naannoo loqodaa maali wanni jedhamu tokkollee hin jiru. Warri bulchaa dandeettiin filamoodhaan dandeettii isaanii wanni agarsiisu tokkollee hin jiru. Meritocracy wanni jedhamu dandeettiin bulchuuf akka hin jenne dandeettiin hin jiru. Inclusivity and diversity jedhamu sanillee hin jiru. Caffeen irraa wanni arginu garee wal ijaaruu takka
garee jechuun Abiy Ahmediif eenyutu irra ergama eenyutu irra wanni ta'uu deema ka jedhu kagarsiisu caffeen kun aadaa dimokiraasii waan jedhamu hin qabu aadaa dimokiraasii iftoomina jennee dubbanne waan adda dubbanne jirra aadaa dimokiraasii jechuun sila akka heerattu sila akka seerattu ummata oromootu filata ummati oromoo karaa bakka bu'aa isaa caffee isaatiin filata caffeen isaa kun hardhallee filachuu hin danda'u caffeen filannoo kijibaatiin filame dhufe filannooni warraayyuu filannoo dharaati dorgomtoota Jawaar Mohammadii fa hiisisanii Baqqalaa Garbaa fa Shamsuddin Xawaa Hamza Boorana Abdii Raggaasaa Lammi Beenya Kolonel Gammachuu ayyaana fa hiisanii filannoo dharaatiin warra mo'am filannoo gatii guddaan sabattanya nugusi ta'uu fi waraana hin taane Tigraay irratti labsiisee hayyoota Oromoo hiisee kasaaraa dippiloomaasii kan hunda Abiy Ahmed keessa galche filannoo gosunitti Oromiyaatti ta'ee Shimallis Abdiisaa faatii filaman kanaaf hardhallee taanan caffeen Oromoo maqumaayyuu fakkeessa dimokiraasii sallee hojiirra oolchuu hin dandeenye filannoo fakkeessa illee godhuu hin dandeenye matummaa isaa keessattuu mataa isaa keessattuu dimokiraasii waan jedhu wal filachuu waan jedhu matummaa isaa keessattuu adeemsisan shaakaluu hin dandeenye matummaa isaa keessattuu waan sun hojii irra oolchuu fi tattaafachuu carraaquu hin dandeenye kanaaf wanni caffee keessattuu agar mataan isaayyuu hanqinni qaba mataan isaayyuu rakkoo qaba caffeen ofii dimokiraasii hin qabne ofii isaatii iftoomin hin qabne ofii isaatii waliin filannee akkamiini biyya gara filannoo biyya gara demokraasiitu geggeessa hardhallee taanan abbaa irrummaa paartiitu jira hardhallee taanan wanni mul'ate abbaa irrummaa paartii bardurii paartii badhaadhinaa Ihaadigiti hardhammoo paartii biltsiginnaatu jira durii Ihaadigii durii juntaadha hardhammoo ka jiru paartii biltsiginnaa kanattu jira paartii biltsiginnaa jechuun ammoo hoggansa nama tokko paartii nama tokkooti durii Ihaadigin paartiilee afuri ammaan tana paartii tokko qofa paartii tokkicha kan ammoo nama tokkottu hoggana kanaafu bara durii akka Ermiyaas Laggeessaa nutti himu direjjitaawi asaraar direjjit yoo jedhamu direjjit jechuun Mallas Zeenaawii ture har'a ammoo direjjit yookaan direjjitaawi asaraar jechuun Abiy Ahmediiti kanaafu caffee keessallee Itoophiyaa keessallee walii galattu ka jiru abbaa irrummaa nama tokko abbaa irrummaa sabaatenya nugusiitu jira malee demokraasii faan demokraasii barruu demokraasii fakkeessa demokraasii akeeka demokraasii mallattoo demokraasii wanni demokraasii akeeka demokraasii fakkaata fakkeenyi isiyyuu fakkeessan isiyyuu kadhara dharalleen jirtu zero nil nothing nada selch injirtu watak injirtu eber injirtu صفر injirtu watak injiru duwa bado eber صفر selch nada nothing nil injirtu shaakalli injiru parlama kan irra maal eddan wanni eeggama tokkolleen injiru buwanni asirra eeggamu hinjiru takka demokraasii wanni jedhama takka ka eeggamu hinjiru parlaman caffee tayyee ukkaamsa nama biraatiif sagalee ta'uu sagalee biraa humneessu ijaaruu hin danda'u kanaaf caffee kanirra watakka eeguun dhalagaan geegudha caffeen caffee kijibaati caffeen caffee dharaati caffeen caffee sobaati caffeen caffee kijibaati Shimallis Abdiisaa filamuun isa Oromoo maali waggaa sadan darban kan keessatti Oromiyaa keessatti wanni Shimallis Abdiisaa jalattu ta'eef Muktaar Kadir Galatooma Agaazii qeerroo fi qarree Oromoo irratti tarkaanfii waan fudhataniif ka jedhaniif ammaan tan Muktaar Kadir jalattu waan ta'eef Shimallis Abdiisaa jalattu ta'e Shimallis Abdiisaa jalattu waan ta'etu irra hamaadha irra golgoleessa irra yaaddessaadha ga Muktaar Kadir bara wayyaana jala ture bara Ihaadigii jala turee fi Shimallis Abdiisaa bara wayyaane nafxenya jala jiru bara nafxenya kanatti wanni hamaan ta'ee jira Oromoon gaaf sun diina beekee bara Muktaar Kadir sun tokkummaan dhaabbatee falmachaa ture har'a Oromoon ijoollee isaa angoottu fidee jedhe naa dabarte qabsoonti malka ceete jedhe har'a immoo Oromoon san caala miidhamaa jira sun caala du'aa jira nama kiyyattu na ijjeessa jedhe Oromoon du'aa ajjeecha dhiiga aadaa godhatee jira har'a jechuun nama kiyyattu na ijjeessaa jira reefuu fi torbe gara galfannaa jedhe Oromoon hagarallee abdii hin kutanne maatini takka
ummati Oromoo tokkummaan ka'ee dhaabbachuu miti maatii tokko qoqqoodanii jiran. Obboleessi tokko Abii Deeggaraa tokkini jechuun Abii Ahmed Diinaa jedha. Maatii qoqqoodanii jiran. Fedhii jechuun hamaan qabsoo keessattuu ka maatii qoqqoodu, ka warri qoqqoodu, ka maatii tokkummaa dha'u. Har'a akkas taanee jira. Qabsoo qeerrootii fi qarree Oromootiin manii Oromoo qoqqoodamee nafxanyaan irratti goobdee baatee garmaamaa jirti. Abii Ahmed irraa wanni eegalu tokkolleen hin jiru. Sabaattanyaa Nugusiin torbaan dhufu keessatti muudamuu deema. Mootii torbaffaa irraa wanni eegannu hin jira. Mootiin torbaffaan sirna durii dullacha nafxanyaa fiduu fedha. Namni sirna